Gama kana geera fayo abbaan shaabee waan gadhiise waan akka maallaqa barbaadu akka fedhayyuun akkuma durii natti hin deebifne bichaati. Taambee kadhu sun hin ooltu geeffadheen deemame gabaata nagaa buna tokkollee hin qabu. Abbaa shaabee silaan dhagee. Abbaa shaabee bara isiniin jedhaara. Keessattuu akka viidiyoon zamana kana jammarame itti fufe kana uummanni waan namni jedhu illee baay'ee namarraan fuudha. Maal jettan haala shaabee bara isin teknooloojii ammaa kana akkuma hin qabdan maal jedhaa? Ani gabaa kana gahee waa bitadhee deebi'aati. Laakiin nageenya isin jedhi bara. Birrii. Dafee isin jedhi deebi'u ofii isaatillee isinillee kan jirtani. Kana malee irraan deemtan si. Haati shaabee qaaqa jammarraan nama hin dhiyeessan. Hagam sii kenna silaa. Takka godhaa haatuma takka godha. Okay. Wali beektaa biilee intana duree nambaa shakkaa fuuti. Nama yaadde. Kanuma qusataa fayyadan. Abbaa shaabee kiyya? Oo. Isinirraa tureeyya. Haguma bara waa daddalagutti sa'aatiin illee gadi dhaabatu. Nyaata jaarsaa kana dafanii yoo qopheessi tunillee duuba waa qabdi. Haala shaabee silaati afaanuma kana yoom sirreeffata biilii mi'a liiviidha liiviirra jira. Itti hin beeku. Kootta ammallee waan haa nyaattan sa'aatiin deeme. Giftara nu qabadhaa taaptaap godhaatiin nu eegaadha daqiiqaa xiqqoodhaaf taaptaap godhaatii giftaroota qabataa nu eegaa masmara irra deebinu akkasii nu obsa. Qopheessitaniirra yaada shaabee? Qopheesse. Sa'aatiin kan deeme kun nama beelessaa biiliin jirta. Biiliin jedhin ati sila reefullee liivii jedhi jedhee sitti nimne reefu Hin yaadadhu bara. Tikichi mee haadha shaabeetti yaame tikichi. Maal taatara abbaa shaabee? Maaltu sedhe? Rakkaa bara akka duraan madara kana itti baay'ate. Saatu mootummaa keenyaa ta'uu wanni marti rakkaas. Qabamee dhufa. Adaati kana mootummaa isinii kenne moo? Maangudummaan tunuun dhufuun oolu. Jalqabaa isiniin jedha. Yoo haati shaabee beekama galmanii isa. Takka mangistii meeqallee nyaanni. Akkanatti dalagame argine isin waliin. Nurra dalagaa jirtaniif isinii mangistiin kennallee nyaadha.
Kana duruu wal beekan. Damaa gaddisan. Ol kennan gad kennan jette Oromoo. Dhugaa keeti amma naaf galtee. Oromoon tuni ma jettilla? Kan godhatu yeroo himu gogeessa nyaachuun hin beektu. Harkumaan rakkoo seene warana jedhe sila kasarba.